Rabbi haa laaffisu Akka kaa. jettee abdu akka jettee abdi na kutachiise dhugaa rabbi. Na jaalattaa ati? Ee Wallaahi. dhugaa Kunoo daa'imaa miti himaa hin geette. Eh? Ga'ee ga'ee. Ajaa'iba rabbiiti. Suuraan porofaayilii irraa kun keetu mami? Ee. Daa'ima fakkaata kaa. Ere ga'ee rabboo. Kara inshallah. Tole bakka ishi. Rabbi hawwii kee galmaan sii haa ga'u jenna malee maal jenna ree? Jaalalli qooda Waan tokko rabbiiti. natti himi. Eh? Natti himi kee waan tokko. Waan tokko natti himtu malee. Hin Waan tokko ta'amu. natti himi. Ee. Akkam feeta ati sila? Dhugoomuu fedha kaa. Eh? Abjuun dhugoomuu fedha bara. Kottu bu'inarra. Giddii Eessan nama buusan? Giddiin heddii akka. Doktar, Yaa. doktar geemii geemii taphanna. Adabbiin meeqa? Geemii taphannaa. Lola lola wayii qaba beekta. Ee. Yoo mooyamte hoo hin adabamta? No nan adabama gaa'ee. Maal adabama? Amma ansi adab amma ansi adabuudhaaf ansi adabuudhaaf maalitti beekta? Adabbii waan ati akka inni fudhata. Haa rakkoo qaba. Carraan si goonan. Adabbiin meeqa? Adabbiin 5,000 oli kaa. Ishee ayyaa. Guys, namni Meeqa haa kuma ta'u? tokkicha na jirtan Sadi kun. goonuu ree? No, shanitti rakkoon qabu. Wallaahi. Namni wallahi namni kumni tokkicha na jirtan kun taap taap godha. Hayyee ergadhu. Taabii godha. Ergadhe. Taabii godha guys. Dumaashiin dalagaa jirti moo mana jirti? Dumaashiin zaban kana takka wal hin garre wallahi. Maa wal qosatuu dhiiftan ijaazaa hin buune? Ati anaa fi isii wal postatuu dhabuun harkaa jirta? Ee viidiyoon narra hin dhufne kaa. Taappii godha huddoo jee tiripillo. Taap taap godha. Sadiin baay'isa amma asirratti waan dandeessan godha. Nama 1,100 kan dandeessanii jiran waa godha dafa. Boonaa go thank you. Sadiin baay'isa amma asirratti sadiin baay'isa guys. Jabaadhaa faamilii 5,000 olii ni adabbii. Sadiin baay'isa asirratti. 3,100 as seettanii. Obsaa kiyya. Taap taap godha. Taabii godha hunda keessanuu. Nama 1,200 keessaa 5,000 galuu dadhabnee. Doktor zaman kana akkas hin taane bari. Hijiraame. Zaman kana dubbiin akka takka takka tattaatee turte bar. Wal loltanii. No, wal lolumaa mitiyu zaman kana qaadhimaa wayii harkattee sokkite. Sirratti chiit goote. Ee. Mee wallaahi jedhe. Dhugaa zaman kana akkuma ati agarte Hin san. sobin uummanni mana kanaa badaadhaan si waraaba booda sitti kaati dubbii kijibaa naan himin. No wallahi sobaan jiru. Namni as oolu hundi isaa asitti nama waraabee waraabee yuutuubii nama geessee achirraa ilmaanii haffaa zafaannan hin bita beekta. Warra taaptaa bitii miira hedduun. Amma Ababaa nama fi kuma guutaa. sadii fi dhibba tokko Ababaa fi kana guutaa. keessaa nama kuma takka Namni malee kuma ka takkaa fi taaptaa dhibbi sadii godhu warra ababaa fi yuutuubii guutaa. nama geessu nama waraabee. Ababaa afur guutaa ababaa afur. Eh, taappii godha Ammaan afaan. tana ammaan tana obboleettii taatee jirti dhugaa. Akka tursanii miti. Obboleettii taatee. Saud Saud Arabiyaatti bar lolli dhiira qofatti hin jiru bar. Biyya qabsooti. Guys amma Gaarii lamaan hedduu baay'isaa qaba. adabbiin adabbiin 5,000 adabbiin 5,000 olii waan qabdan amma asirratti tiripilee kana keessatti waan qabdan keessatti Faamilii wal adabbiin 5,000 gargaaraa. oli guys. Tagagal, tagagal. Wal gargaara adabbiin 5,000 oli. Manigaanii takka takka Adabbiin kenna kuma shanii faamilii. olii lamaan baay'isa amma Faamilii keessatti. 5,000 guutaa. Wal gargaara. Guutaa hin adabna. Nama 1,400 tatteessanii Adabbii adabbiin kuma kuma shanii shanii olii. Triple kana Adabbii keessatti keessa ammoo lamaan gaafamee baay'isa guys. Lamaan baay'isa amma keessatti triple kana keessatti adabbiin kuma shanii Wal olii. gargaaraa gaa faamilii. Wal gargaaraa. Koffiyyaa manigaan galaxy takka galtu 5,000 biroo ol tara. Kuma shanii olii waan Obsaa dandeessan gargaaraa guys. faamilii. Kophaa isaa reef namitti Haalota triple lolaa dhumataa jira. Isin hin dabbaru. Lamaan baay'isa Takka galtu. Nama kan nurraa seetanii hin dabbara bara. Wallahi Ishee akkana triple godha lolaa dhumataa qe'ee mana madaa. Silkii af keessaa baasattiin taappii godha hundi keessa. 5,000 galla. Taappii qofaan hin galla 5,000. Tap tap godha guys. Umariin follow godha. Eessatti argee follow si gooti saree gama nama kanatti jala deemee like repost godhan turre. Namni 1,500 maal tap tap godhaa jira? Namni comment jala barbaade akkamitti erga Tap tap godha hundi keessan. Taappii godha guys Biyya hundi afaanii keessan. jiru ati hin dhuftu. Mute godhadhu dhiisi of seeni. Si erge. Nu dhaqqabe Taappii godha namni dandeessan adabbiin 5,000 olii. Si erge Namni seeni dandeessan kuma Umar. shanii oli nu galcha. Adabbiin 5,000 oli. Taappii tanaa 3,000 galaa kan namatti illee kanaan tatteessani hay. 3,000 galaa mee 2,000tti hin dhabnu. Amma karaa biyya dalagaa hin jirre kottu hayyee. Brother argatte ee brother argadhe kunoo kaarruudha. Maqaallee wal fakkaataa fuullee wal fakkaata. Dhugaa bargaa doktora naafati wal fakkaannaa bargaa maqaan keenyalleen tokko fuulli keenyalleen tokko garuu Dumaashiin dhajii tokko dhajiin jalaa deemte. No no dumaashiin xiqqishoodha bar. Hin geenne maa? Waa hin beekne gaanii geessuu deebitullee hin beeku garuu. Hai. Hin qabnu Hagam amma waliin duris. turtan? Waggaa takkaaf walakkaa akkas fa'aa geenye duran. Waggaa takkaaf walakkaa. Eh. Waggaa takkaaf walakkaa kana daa'ima jettee bira rafaa turte reet. No daa'ima miti gaa yaa'anii isiin jiraame gaa amma silaa namni gurguddaa waggaa takka keessatti numa fuudhaa mire namni silaa ga'e sun namni silaa ga'e sun waggaa takka keessatti numa fuudhaa mire Eh. isiin bakka hin qabdu gaaree. Hin fuune. Wayii jedhise. Hin fuune. Amma moo? Amma moo? Isi isi Hai osoo hin fuudhin akkamiin wajji jiraadha? Eega fuute maa maa dhaluu diddereeti. Hin beekne gaa. Hin beekne gaa waan fuudhuu diddeef. Akka. Mungkin ijoollee ta'uu mala gaa. Achi ga'uu dhabuu mala. Bakka silaa namni fuudhu sana. Geennanuu fuutemi. Ani ga'ee jira gaa jechuun ani ani jechuun ani guddaadha gaa mungkin isii ta'uu mala. Isilleen geennanuu heerumteemi. Egaa. Hai. Mucaa maal ta'e? Namni asitti yaani waggaa takka keessa namni wagguma marsuma takka faa lama faa akkas wal harkaa bara. Amma anaa fi siidhaatu akka carraa ta'e irra deddeebi'a wal harka malee amma namni asitti barana fuudhee amata wal harkaa bara. Amata keessaa wayitii takka faa wal harkaa. Isin waggaa takka cinaa keessatti yeroo meeqa ijaallaa wal buufattan? Anaa fi isiin duraaniif jechuun waggaadhaa miti ji'a keessaa yeroo takka faa lama faa wal garraamu. Halkan lama bultee deemtu. Suuditti silaa halkan lama bultii mi beerri? Guguddaalleen halkan Asitti lama jechuun bulaa bara. Yaa hin turan asitti Amma gisee Jiraan biraatti waluma yoo fuute akka itti waluma harkaan suuditti malee. ulfee sitti maa dhageeffadhu kunoo shaasheen faattiin beekanii warri guguddaan as jala jiran. Na dhagaye. Ayyee. As tap tap godha. Gizema isiin mana madaamii baatii fixattee baatii guutuu achitti waan mimmi'aayaa kana chokkolaataa kana nyaattee asiira mimmi'aa kana dhugdee maal maal kunoo samiiraan faanti dhugdeetiin taaksii seentee dhuftu argiteemi. Eh. Akkuma isin irraa taaksii irraa Asiin buutee ol baay'isaa seenteen welcome kunoo welcome walitti jigan takka hin jirtu. Eh. Akkuma akkatti ofitti qabdeen akkasumatti ol fuutee algaratti kuffifatta. Hayyee. Osoo isiin mana keessa hin deddeemne. Hayyee. Yoo mana keessa deddeemte isiin yoo si fedhan qabaanne sirraa dhaluu hin barbaanne waa arraba jala kaate. Waan arraba jala kaatan takka hin beektaa? Maali shammaadha moo maali? Laa laa laa. Seedalee abbootii irraa bitan. Maal fayyaddi silaa isiin waggaa kaatan booda? Wallahi hin beeku. Waan nuti jala kanaa itti ol qiccu san ajjeefte akka ilmoo hin taane. Haa. Anatu Ah. kaayyata. Anatu Eh? kaayyata. Anatu kaayyata. Waan ani jechuu barbaade siin galle ati. Haye mee irra deebi irra deebi nan hubadha ganaa. Ababaa sagal guuta. Ababaa sagal. Ina waan Eh, amma- akkanaa takka jira. Haye ababaa sagal guuta. Seedalii irraa faarmaasii irraa bitanii arraba jala kaasan wayii. Ah. Yoo mana keessa Ayya. deddeemte boorsaa gisee bante arraba jala si jalaa kaatti hin qabatu beekta hin ulfooftu isiin. Ruuzuma qabbaneeffattee si biraa dalagaa deebiti. Ililli sagalii kennaa wiinii torba Ababaa sagal balleessu guutaa. amma si galee waan asiin jedhu. Wallahi doktor gana nan dandeessu bar nama wayii ajjala dhufee jira. Gana abbaa fedhe achi yoo ni fidde hin danda'amtu. Ababaa sagal guutaa guys nama sadii hafe nama sadii namni adda adda. Namni adda adda ababaa sadii namni adda adda. Nama takkaatu hafe nama takkaatu hafe. Loltuu Nama takka. qabdaa maa? Nama takka namni bira nama takka namni bira eewa hayya bantan. Yaa loltuu qabee nama 1500 waan dandeesse wal gargaara arraan tana doktora darajuma tana hanga adabnee isin agarsiifna. Taaftaa kun amma asirratti trippiliidha amma sadiin baay'isaa gareen doktora achi egaa waan gurguddoo darbitiiti amma trippilii kana keessa wal Trippilii gargaara. faamili. Wiinii torba dura Trippilii kana keessa wal gargaara guys. Trippilii kana Sadiin keessatti baay'ata koofiyaa wal gargaara qabaatanii wama ta'e qabdan. uummata akka argatanii achi gaanii bar. Trippil hundocha. Hundocha trippiliya. Trippiliidha amma sadiin Naa baay'isaa guys. trippil. Ijoollee tiyya maaluma godhaan. Trippil family sadiin Uummatti baay'isa guys hammaate. sadiin baay'isa. Akkasa Rakkinuma wal gargaara. isinii hammaatee akkatti trippil irratti isin teesse malee osoo rakkinni isinitti hammaatu baate sila Adabbiin- teessanii ilaaltanii ayinaawu. 5000 olii Irratti adabbiin 5000 halluu olii wal adabbiin. gargaara. Yaasiin thank you. Dhaqqabu Adabbiin kaasanii 5000 jabaa. oliiti. Trippilii kana keessa 5000 ol nu dabarta. Aliyyi thank you. Dhaqqabu kaasanii 5000 ol. Tagagazu dhaqqabu kaasanii. Trippiliin ol annumatiin guys. Abdallah thank you. Wuu! Lalisa thank you. Jilo thank you. Eenyu barriitu maal? Thank you so much. Galatooma. Akkasitti doktora adabne egaa arraan tanaati hundi keessanuu taabii godha guys. Galatooma my sister too. Galatooma Raggisha. Galatooma hundi keessanuu taabii godha. Alla akkasitti doktora adabne egaa arraan. Taabii godha. Taabiidhaan 14 gala 14 gala taap taabiidhaan akka isaan nu dhaqabne godha. Taabiidhaan 14 galame. Hundi keessan taap taabii godha namni 1600 jirtan kun taap taabii godha guys. Eewa thank you so much galatooma. Akka ajaa'ibatti hojjetaa jirtanii haa deebi'u gaa. Hin adamnaarree. Wallaahi. Taap taap godha guddochi 400 galtanii ta'ee jirtanii. 14 galaa taap taabiidhaan hundi keessanuu. Taabii kanaan 14 ni galtanii 14 gala. Meeqa galtan aslu? Adabamtee jirtaa bar. 13,000. Ee. Tun bareeda Amma yoo silaa qofachiista baga ofirraa dhiifte tana jabeeffadhu loltuu akkanaa tana wayya. Amma takka wayii laaltanii natti fuutan ammaan tana rakkoo miti. Laa Gurguddoo laa isii caalii magarte. jabatana fuudhi tun haftaami. Tuni diyaaspooraa jabduudha bar. Eessa jira? Diyaaspooraadha biyya faranjii jirti. Wallaahi. Dhugaa amma adabbii tokkoffaa Takkaaf duwwaa bar. Dogoggorte. Takkaaf duwwaadha. Ee, takkaaf Okay, duwwaa. hayyara koo miti. Takkaaf duwwaa. Hayyara gadhu ishee. Jabaadha guddoochi hundi keessanuu taaf taafiidhaan. Jabaadhaa hundi keessan taappiidha. Nama 1700 moo maal hin jirtu. Taappii godhaa hundi keessan. Wal gargaaraa billaa aleekum. Kanarratti ammaa tana yoo nu nu nyaatan. Taappii godhaa. Lalisaa. Lalisaan Taappii godhaa akkamitti guddachuu hundi gattee keessan. waa kenna irra biiftu? Nagumarra. Taappii godhaa. Boodarra amma lama baay'isuu illee hin beeknu. Waan takka waa'ee dura kanarratti waan takka jabduu. Taappii godhaa kaan nama hundaan taaptaappiin akkamitti durfamta? Amma sadiin baay'isa dura kana waan jabduu takka godha. Lalisaa har'a akkamitti gattee? Sadiin baay'isa booda amma lama faadhaan baay'isa. Biiftuu jaarti kee akkamitti Amma asirra waan takka jabduu godha. Faamilii telefon. Sadiin baay'isa gaayis amma Amma yoo asirratti dhumuu sadiin halluu baay'isa. adaban. Amma isa kanarratti nu moonaan Gaaffiin bakka teessoo. adabbi. Amma sadiin baay'isa asirratti waan takka godha. Miira keessa jira. Taabii godha faamilii. Ay alla isin dura kutan. Eh? Taabii godha. Leenco. Adabbii keessanii madhaa Welcome kaa. habibi. Haadhuma tuugaa amma tiripiliin haftee jirti. Ati amma loltuu baay'ee qabdaa. Achi waan guddollee ol kennanii nu jookaranillee amma hin beeknu. Taabii godhamee namni 1700 kun koofiyaa takka qabaattus onnee dhibbaa takka qabaattu gooma dandeessan godha. Isa kanarratti akka mo'amne gaas. Jabaadhaa wal gargaara. Taappii godhaa guddocha. Shagal. Taabii godha. Miidiyaa daandii haqa. Ati har'allee homaa waliin kan ta'e miskiin jecha. Aboo mucattii teessan yaa'ima si godhanii addaan si baasan yoo dhugaa taate barre. Edaa kanaaf namni nama waliin bu'uu dhiifte. Ani duraanillee bari nama walitti hin bu'u bari yeroo takka takka faa bakka waggaa namni bakka ani jiraame arraba wayiin arra baay'ise deebisaa bakka nama tokko tokko godha malee an nama amala qabu bari naman tokko dhugaadha. Ababaa sagal kuta guys ababaa sagal. Aboo maal nama waggaa tana bara wal lolaa turte isirratti. Ay, ada ati waa hunda harkaatuma jirte sa bara viidiyoon teenya xixiqqoon tun faasi biran geessu faana fakkaatti yeroo takka takka. Laa ilaalla maal ilaalle uma akkas ilaalle itti bu'u har'aame. Yaa eegaa silaayis wantiidhaa fi jaartii irraan hafan janii bar irratti du'an malee. Akkamitti akkasitti duula san hunda waliin qabsaayaa baatanii si gattee deemtee aduwwiin sitti gammachiisuu filatte. Amma isiin ni jiraame sila amma nama wayii nama sammuu wayii bilchaatte taate bakka godhii teetii fi yookiin waan ati tahaa jirtuuf ni harka garuu isiin wallaalummaa isii taate ijoollummaa taate naan galle wallaa. Ijoollummaa. Sammaa keessatti waan dandeessin godha. Ijoollummaa. Akkasatti amma wal gargaara gaas. Amma bilbila wal Biloo billee qabna wal gargaara. Yaa takka takka laa walumaadha wal obbolummaadha. Isin araarsuu? Anaaf isii walitti moo? Eh. Jetteere Eh. rakkoo miti gaa yoo ati jette gaa. Maal jedha maqaan tiktookiiti? Seenaa jaa seenaa. Ee maqaa ilmoo xiyya qabdii yoo seenaa jedha dhugaa jette. Seenaa jedha ee dhugaa keeti wallaahi seenaa jedha. Gaafa amma daam seenaa jee faarsota kan beektu. Faarsaa ture bar. Ah. Gaafa tokko. Ee wallaahi ati baay'ee jaalatta dhalaan bar nama isii Nama- jaalatu dhiira isii jaalatu hin feetu. Yaa ani dubartiin isii caaltu hin jirtu jee faarsaa ture. Shamarri ni ni jiraame bakka nama faarsuu itti baay'isu yookiin jaalatu bakka gaafa ofirratti barte rakkoo. Onlaayinii jirti amma. Yaa jiraachuun dhabde. Walitti isin araarsa bakka. Maal irratti wal loltan? Ulfaataadha moo lola salphaa? Naa inni silaa salphaadha guddaa dilasiitii miti. Garuu anaaf sa'a sanitti garuu bakka sa'a gartee kalaasi duullee alaa bakka namoonni baay'een bakka na arrabsaa yookiin na xiqqeessaa jiranitti isilleen gara nama sanii gortee wajjin natti duulaa turte beete. Hanqasumaan na hanqate bakka. Hanqasumaan na hanqatee bakka. Loluma Achi miidiyaa keessa kanaaf bakka wal hiitanii? Egaa Laa ilaaha illallah. Barnamni miidiyaa irratti uma barbaade deeggaree halkan wal shakaa shakaa bula jaarsaaf jaartiin kun amma deeggartoonni Abiyyi deeggartoonni Jawaar miidiyaa irratti kun Abiyyiin faarsaa kun Jawaariin faarsaa tuma halkan waluma shakaa shakaa bulan bar. Yaa akkas. Eh? Amma akkasuma hin jettu. Jala si Eh. deebi. Adabbii kee himadhu ayyee. Amma adabbii tokkoffaa adabbii tokkoffaa adabbii tokkoffaa killee lukkuu firii sadii matarratti of cabsita. Uu, waan akkanaa kun hin jiru barnu bira. Uma qalal qalaliidha malee. Adabbii waan akka akkana ufe uf balleessan kana barnu nuti amaarruu nun adabnu sheemidha. Qalal qalaliin agara hin namitti wajjin kokkolfineetu madda baane. Wal ajjees kun ganda keenya hin jiru ganda keenya raamsota. Hayyee amma wanni gootu adabbii guddaa sin adabu. Kushaappii dhoyta. Dandeessaa? Takka. Adabbii tokkoffaa kushaappii dhoyta. Adabbii tokkoffaa adabbii lammaffaa hanga fiiltara kaayyatta. Adabbii sadaffaa sagalee qayyaratta. Sagalee qayyaratta.